Jaalalaa fi addunyaa. Jaalalli addunyaarraa akka samii fagaate, jibbaaf bakka gadhiise, fagoottirraa baqate. Baratu garagale, sobnis dhugaa ari'e, jiruun bitaa nu gale, osoo hin rafiin bari'e. Kan bifasaa nu uume jaalalaa fedha Rabbii, waliif yaaduu dadhabne, deemna kunoo akka jabbii. Hamaa walitti yaannaa jaalalaaf bakka dhabne, kiyyooma walii hidhuuf ofii karaatti cabne. Wal amanuu dadhabne, garaa duuba wallaalla, waadaa galle diiguudhaaf sagar gaggaragalla. Isa har'a dubbanne booda deebinee shakku, jaalalli karaa dhabnaan jibbi dhalate lakku. Obbolaan walii isaatiif sobee olola oofa, afaaniin fafakkeesse garaan keessimmoo bofa. Ollaan waliin jiraatu waliisaaf mataa baata, isa duratti wal waamu har'ammoo kophaa nyaata. Dur yeroo barri gaarii buna isaa dhugee kolfa, har'ammoo qosee jedhee dafee balbala cufa. Garaan namaa jabaatee wal balleessuudhaaf fiiga. Tokko dafqee ijaaraa kaan immoo taa'ee diiga. Callisee wal ilaalaa waliif birmachuu dhiisee, yeroo lammiin isaa boo'u callisee kolfa ciise. Imimmaan walii roobsuuf eeboo qaratee baha. Obboleessa miidheetu jedha amma nan gaha. Ammayyummaadha jennee aadaa isa durii diigne, faashiniidha jenneetu baraamee qullaa fiigne. Barri toleera jettu bara isa kamtu tolee? Walitti garagalee lammiin walii isaa goole. Duratti akkas miti bara akkoof akaakayyuu. Amma mee maaltu tolee yeroo kan saanii wayyuu? Oromiyaan gaddan beektu kolfaaf gammachuu malee, osoo safuun hin cabiin bara akkoof akaakillee. Dhaloonni amma jiru seenaa keenyaa qorannu, akkuma abboota keenyaa nutis roorroo hin baannu. Dur yeroo barri gaarii gadaan gadaa abba dur yeroo barri gaarii dur yeroo barri gadaa abbaan ilmaaf gaaddisa, ilmis gaachana ta'ee mirga abbaa eegsisa. Inni ammaa bara qabuuf aadaa gadhiisee fiiga, mana abbaan ijaare ilmi immoo taa'ee diiga. Silaa kan ta'uu malu rakkoo walii hubachuu, Oromummaan akkasii ilmi abbaaf birmachuu. Barumsa jechuun maali erga nuun fooyyessine, mee ofumaa gaafannu maaluma argamsiisne? Abboon osoo hin baratiin sirna gadaa kalaqe, dhaloonni ammaa kun maal qaba yoo dammaqe? Nu caalaa barbeeku koodhaa ittiin bulaa turanii, waggaa kumoota dura abbaa gadaa filanii. Keenya kunoo maaliree maaliif taane akka mulluu? Kan isaan uumanittoo nutoo maaliif hin bulluu? Wal ajjeesuun hin jiru durqee warra keenyaa, rakkoo nu qunname soo gadaan furachuu beekna. Amma garuu nan baradhe jedheetu aangoodhaaf wal ajjeesa, ijaan argaa wal jibbee shirasaa wal balleessa. Amma dhugaa rabbiitii dachee yoom nu hanqatte, maaluma siif fayyada lammii yoo si baqatte? Afaan dubbiif uumame dubbateef maa hidhamaa, mirga namaa hin tuqne jedhe malee maafan miidhamaa? Jireenyi durii wayyuu ani kanaafan jedhe, odaa jala wal geenye dubbata waanta fedhe. Isa ammaa ilaalaa miidhamasaa dubbate, deebi'eetu of shakkaa, miirasaa waan ibsateef ari'ama akka yakkaa. Kanaaf ammam ammayyaa'uyyuu wanti akka aadaa hin jiru, aadaanis yoo hin jiraanne eenyummaanis hin jiru. Aadaa keenya eeggannaa yaa ijoollee Oromiyaa, mataa ishee ol qabnaa aayyoo dureettii biyyaa. Oromiyaa dureettii yaa biyya dhadhaaf dammaa, waan na caqastaniif guddaa.